Entertainment Zaaran dhuguma baname dafa naa'imame wayiif taajame. Entertainment Zaaraa waan isin gaafadhuuf beekumsa garagaraa waan irraa argadhuuf. Baga dhufte yoon jedhe Entertainment Zaaraa meeqatu gammada meeqatu nattaara. Zaaraan nama gaarii hunduma jaallatti dhiiraaf shamarallee ija tokkoon laalti waan feete jettuunis waa sitti aarti gadoo ati tolte galataan siirarti. Kana hundan beekaanii isiin faarsu soba keessa makee isinilleen aarsu jechoota dheeressee isinilleen taarsu akkattuu isin aarseera jechi biyya baqsu. Obsaan jiraatani jireenya duniyaa hundaa itti dhufa namni qabu fayyaa kaduu ilbaanyi ka jiru maal tayaa salaamalleen jenne akkamii nagayaa. Zaaraan bu'aa bayii hedduu qaxxaamurte sirba qabsoos baaftee sabaaf gadi furte sumunii takkatti yoom isa gurgurte osoo sabaaf yaaddu ooltee itti bulte. Jireenya tatoltus ishee akkanaati tunniin akkanumaan olii gadhamaati addaanuu hin beektu imeelii fi chaatii nyaatteetuma dhugdee toollaayinii baati. Maashaallah jedhe jabaadhu obboleetti ankasi dinqisiifate obboleessa keeti waan humnati yaatiin deeggarsa fedheeti beekumsi kee kiyya kan kootillee keeti. Hinaaffaas hin qabdu garaassi beeksisa sagaleessi ta'een hundaa dhageessisa jinnii fi jaanikaan sirraan gatteessisa jijjiirama haaraa kanan si ceesisa. Garuu waan siidhaa maanarraa dhageeffadhu kororimaa dhiisi korkoras jaaladhu poostii tokko tokkoon salaamas gaafadhu diiteef amantii tee tolchii jabeeffadhu. Tadii sun adaba garaan keessi daba gaafachuuf hin deema eenyurraa na qaba callisin gaafadhu an sobeewwa qaba maannummi xayyiqishu wayyenee ababa. Beekumsa sii kenne wanta hundaa caalu yoo haadhaaf amalaa soomtuu sin madaalu jechaaf jedhe malee maal ani sin caalu si caaltin jedhina isinin ilaalu. Si caalanaan jechuu ofumaan saalfattu na fuundura dhiiftee na duuban dhaabattu hojii koo duraanii sanis yaadattu qoosaafin siin jedhe maal ati qoosan jaalattu. Ammas waan siin jedhu ati na dhageessa jara tokko jira admeenii kan keessa jarri of muxawweessen nama baadhageessa rabbiin si haa qajeelchuun jecha jaraa keessa ofiifuun qajeellee nama qajeelchisa aamiin jedhii dhiisi bayi biloo keessa galatooma.